Hello lubbuu koo akkam naaf jirtaa? Hello sabboonaa koo nagaa jirtaa? Ati akkam naaf jirta? Takkitii koo waan yaada keetii malee ani nagaa kooti. Siifuu koo anillee akkasumattiin si yaadaa jira bar. Tole si malee koo har'a walaa agarru kaa. Ifa maruu koo guyyaa biraa yoo ta'e malee har'a nattiin tolu. Hayyee daawwitii koo rakkoon qabu garuu har'a eessa deemuu eddaa? Bareedaa koo warri adaadaa kootii har'a jedha wayii waan qabaniif harmi koo wajjin achi deemaan jedhe. Atoo har'a maaf na barbaadde? Bareedduu koo obboleessi koo kan Ameerikaa jiru sun miilana qarshii guddoo waan naa ergeef wantoota ati jaallattu kanneen akka moobaayilaa, qamisii, wanta bookootii, kophee fi kan kana fakkaatan sii bita jedhee yaadeen ture. Waaw lubbuu koo amma tattamaanaa dhufure. Harmee koo wajjin cidha deemaa jira jechaa hin jirtu amma. Abdii koo sittan qoosee bara. Wayyee kijibduu koo anillee nin qoosee bara. Unumaan oduu dubbisnu nu kofalchiise.